Kaftin nagaa hordoftoota waabee miidiyaa odeessa ganamaa ka oktoobar 4/2021 ka guyyaa wiixataa isaaniin gahuu jalqabnee jirra. Namni isaaniin gahu naa Abbaas. Gama odeessa ganama har'aatti san dabarsuu dur dhiheen kaan sababa rakkoo humnaa oliin muudatee tureef qophii odeeffannoo isaaniin gahuu dhabu keenyaaf dhiifamu san gaafan rakkoo jirtamuu fooyyessaa jiraachuullee isaanitti himna. Amma gama odeessa ganama har'aatti qabnu dabar. Odeessi keenya har'aatti dargaggoon ayyaana Irreechaa har'aatti mormii dhageessisan hedduun humnoota mootummaan qabamu. Paartiin EZEMA'n paartii Biltsiginnaa waliin hojjachuuf walii galu. Akkasumas Ameerikaan Sudan qabattee duula mootummaa Abey irratti jalqaba cimsitee itti fufuu ibsaa jirti kan jedhaman faattu keessa jira. Amma kallattumaan gama odeessaalee kan bal'inaan isaaniin gahuu dabarra. Ayyaana Irreecha hora har-sadee irratti namoonni hedduun humnoota mootummaan ukkaanfamanii hidhaman. Irreechi hora har-sadee magaalaa Bishooftutti guyyaa kaleessa adeemsifamaa ture irratti miidiyaaleen dhuunfaa fi idil addunyaa akka uwwisa miidiyaa hin kennineef jecha konkolaataa fi meeshaaleen isaanii moojoo irratti kan ugguram ta'uu gabaafame. Irreechi hora Finfinnee guyyaa sanbata diqqaa gaggeeffame irratti kaameeraan diroonii jedhamu akka hin ayyamamneef dhaabbanni basaasaaf nageenya biyyatti ajuusaa faana dha'uun miidiyaaleen idil addunyaa uwwisa miidiyaaf danqamuu isaanii odeeffannoon ni addeessa. Akkasumas guyyaa kaleessa irreechi hora har-sadee irratti gaazexeessitoon dhuunfaa fi miidiyaalee idil addunyaa akka hin seenneef magaalaa moojootti itti faamuu odeeffannoon ni addeessa. Mootummaa Biltsiginnaa mormii uummanni Irreechi Finfinnee irratti godhetti rifate kan Bishooftuu kan kaleessaa irrattis ka'uu danda'a sodaa jedhuun uggura garaagaraa godhuuf yaalii godhuun gabaafame. Haaluma kanaan namoonni Irreecha hora Finfinnee irraa kallattiin gara hora har-sadee akka hin deemne ugguruu humna guddaa bobbaasuun qeerroo magaalaa Bishooftuu keessa sirbuuf yaalu bakka baay'eetti uleen dhaanu akkasumas suuraa Jawaarii fi alaabaa Abaa qabattan uffattan jechuun namoota hedduu hidhaatti guuruu fi hirmaattoonni konkolaataa kontiraataatiin godinoota Oromiyaa irraa dhufan galaanitti yookaan ammoo moojootti konkolaataa dhaabaa jedhamanii kan ugguraman ta'uu odeeffannoon arganne mul'isa. Odeeffannoo biraatiin gaazexeessaan Ethio Forum kan ayyaan Irreechi dheengaddaa irratti mormii uummataa gabaasaa tur gaazexeessa Tasfaalem Waldeyyees gabaasa dheengaddaa booda humnoota mootummaan butamee as cobxeen dhabamu gabaafame. Paartiin Biltsiginnaa fi EZEMA'n waliin hojjachuuf walii galuu gabaafame. Paartiin EZEMA'n kan rood maappii biyyattiin ittiin diigamaa jirtu paartii Biltsiginnaa kan biyyattii bulchaa jiruuf anattuu kenne jechuun ibsaa tur waamichi dhiyaateef qeebalu beeksise. Paartichi yaa'ii waliigalaa ariifachiisaa guyyaa kaleessaa kan geggeesse yoo ta'u waamicha paartiin Biltsiginnaa waliin hojjachuuf dhiyeesseef qeebaluu beeksisee jira. Paartichi kanaan dur roodmaappii mootummaan Biltsiginnaa yeroo ammaatti biyyatti ittiin diigaa jiru anattuu qopheesse jechuun gama hoggansa isaatiin ibsaa turuun ni yaadatama. Paartiin sirna duraanii leellisuun sirna federaalizimii diiguuf kutatee hojjetuun beekamu kun mootummaa Biltsiginnaa guyyaa har'aa harawwat ni hundeeffam jedham keessatti iddoo guddaa ni argataa jedhamee eegama. Feeltimaanii fi Hamdook Tigraay Hatattamaan waliigaltee dhukaas dhaabuurra gahamuu akka qabu walii galan. Gaanfa Afrikaatti ergamaan adda Ameerikaa Jeefri Feeltimaanii fi muummichi ministeera Suudaan Abadulla Hamdook Tigraay Hatattamaan waliigalteen dhukaas dhaabuu akka taasifamuu fi gargaarsi namummaa dhorkaa tokko malee qaqqabuu akka qabu irratti walii galan. Akka dubbii himaan ministeera dhimma alaa US Need Price jedhetti Jeefri Feeltimaan fulbaa 28 hanga onkoloolees 1/2021 kaartuum turu ministeera muummee Suudaan Abadulla Hamdook waliin wal arguun ce'umsa siyaasa Suudaan keessa jiru kan carraa dimokiraasii dhaloota keessatti takka argamu jedhame US cimsitee akka deeggartu ibsi. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US kunis Abadulla Hamdook akka dursaa yeroo ammaa abbaa taayitaa mootummaa misoomaaf waloomanii yookaan immoo IGAD ta'etti walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessa jiru karaa nagaatiin akka furamuuf dhimmamuu isaatiif galateeffateera. Jalqabbaatii hagayyaa keessa Suudaan deeggarsa hawaasa idil addunyaa waliin mootummaa Itoophiyaa fi Tplf gidduutti araara buusuuf hojii eegaluuf akka jirtu himuun ni yaadatama. Yeroo sunitti muummichi ministeera Abadulla Hamdook mootummaa Itoophiyaa fi geggeessitoo Tplf walitti fiduun karaa nagaan akka mari'ataniif deeggarsa namummaa lammiilee nagaa akka dhaqqabu gochuuf qaamolee lamaan waliin qunnamtii jalqabee jira jechuun miidiyaan Suudaan Tiraayibuun gabaasee ture. Muummichi ministeera Hamdook yeroo sunitti kakka'umsa kan fudhate daawwannaa hooggantuun dhaabbata gargaarsa Ameerikaa USAID Samantaa Paawer Suudaanii fi Itoophiyaatti erga taasiste booda ture. Ji'uma gayyaasaan ministeera hajaa alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkan dhimma waraan naannoo Tigraay irratti muummichi ministeera Suudaan Abadulla Hamdook waliin mari'atee ture.
Sudan wal abde motumma federala fi Tplf jiddut jiruf jars tauf fedi akkabdus ibsite kan turt taus Ethiopia hangaru hal Sudanin amante fudachu itdandesu hanga hin umamnet fudachuf kan rakkatu tau ibsite turt Mumichin Ministara Abdullah Hamdok Dursa Manmare Walaba Sudan, Abdul Fattah Al-Burhan Akasumasi, Ministerot Kabine Manmare Walaba Sudan, Biro Waliin, Wal Argun Kandubat, Erga Ergaman, Adda Jeffrey Feltman, United States, Adems Sudan, Garsirna Demokrasic of Tesajir Tukesati, Degar Siasa Fidinak Data Sisu Akitifuf to Dubat Tebod. Feltman akjirat degars USB yatif tasis to legal tehera barkum la mafkuda saga labsame fi legal te nagabusa juba barkum la mafde damar gaham hojira olchu fi isu urrat kan honda udajed itdaunis dandi kanarra makufi wantoto buura yokammo legal te sanan ka aman gutu dabun hariro garlamen sudan US walin qabdu kan akgar gar sabarbachisa US tasif to akasmas nagenya ratu walitum sunum notra ya sudan amma yesu fi dabile malak dil dunya ke sat degartu balarra bu sudan da asjed guya murasa dur lamilen sudan kumatama laka aman ceums demokrasi civil in hogganam akegge fam magala guddo biyati kartu mitti hirira bahun ga fatani tur Turban dabre ammo Sudan kesat yali fon kolcha motumma fashala yordofun kondaltot warana fik am civili cheumsa motumma biyetti hoggana jiran giddutti hariron tur lafun isa dagamer waldano jatota fi roge yin hirir mormi tur erratir matan kondalton warana biyetti motumma civili akounde san gafatani jiru kondalton civili biyetti sigafi rirton kasan de garani jiru Bulchinsa Joe Biden kesa tergama addagaf Afrika US taun kan ittigafatamumman ittikennam Jeffrey Feltman garbiyot ba Afrika fi bahgiddu galesat irreddebiun mammarajir. Kanafammo sababni yeroon asit sochin siyasa dinagde fi dimot warana gamf Afrika kesa jur dabalawan dufefi Amerikana mo sochi jur kan kesa talfedini ishehin midamne irratti hojjachuuf fedu ishetu himam. Hodoftoot keenu desi ganam kanaf gam kan fakkaata oduu mootummaa haroo paartiin Biltsiginnaa harroon deesuuf deemu ilaalchise akkasumas oduuwwan biraa jiran sa'a kanirraa hordofuun kan isan hin geennu ta'a. Odeessaaleen keenna Hatattamaan akka isan gahaniif chaanaalii YouTube keenna subscribe share godhuun hordofa isaniin jenna haga oduu waaree boodaatti walitti deebinuun nagaa keessa turaa isaniin jenna.